Namni isa dhukkube jedhan, yoo mataan si dhukkube, yoo garaan si dhukkube, qomti yoo si dhukkube, madaa wahii yoo ammootu sirratti ka argamtu taate, namni keenna mana yaalaa dhaqee qorsa garagaraa fudhatuun ittiin ulfaatu. Qorsa habashaa dhaqee ka isa haqqisiisu, ka baasaan isa ajjeesu fudhata. Ka Rasuulaa ka miidhaa takka sirraan hin geenne kanatti fayyadami. Maal jedhan Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamuhu aleyh? Namni tokko yoo isa dhukkube quba ufii kana, quba tana kunoo isii tana qabee itti haa tufu jedhan. Akkanatti akkanatti jiiftee biyyeen tuyxa, turaabaan akkanatti biyyatti akkanatti riidee, eegasii du'aa'ii tana qaraata: Bismillaah turbatu ardina biriiqati ba'dina yushfaa saqiimuna bi'idhni rabbina. Du'aa'ii tana akkanatti qaraatee, eegasii akkanatti bakka si dhukkubu san, mataallee yoo taate, harkallee yoo taate, garaallee yoo taate, madaa wahiillee yoo taate, haala kanaan akkanatti biyyee tanaan hancufaa fi biyyee tee walitti dabaltee du'aa'ii tana qaraatee akkanatti yoo ka itti riidu taate, Rabbi hin fayyisa jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Dhaamsa Rasuulaa kanatti haa fayyadamnu. Namni Rasuula beeysise Rabbi, Rasuulli keenya ofirraan dubbatan salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Rabbii dhibee namarra kaahutu haala kanaan yoo ka fayyadamu taate ilmi namaa hin fayyaa. Rabbitu isaan beeyse waan taateef, kuni saydaliyyaa Rasuula keenyaati salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Qorsa si baasuu miti, qorsa yookaan mootuu baasaa sitti kaasuu miti. Haganuma kunoo akkanatti gootee, akkana gootee biyyatti akkanatti riidaa: Bismillaah turbatu ardina biriiqati ba'dina yushfaa saqiimuna bi'idhni rabbina. Ufumaa ofitti qara'i du'aa'ii tana ammootu baradhuuti. Wayta mataan si dhukkube qax gootee bakka mataan si dhukkube sana akkanatti itti riida. Gara si dhukkuba garatti, harkatu si dhukkuba harkatti, miila si dhukkuba miilatti. Itti fayyadamaa du'aa'ii Rasuula kennaa kanatti salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Kasaaraa takka hin qabdu. An kasitti hime bilaasha, Rasuulli kanutti himan bilaasha, waa kafali siin hin jenne. Hin dhageettaa miti? Biyyee gurraattiidha, diimtuudha, tagaaraati, tabaddaati siin hin jenne. Tama si bira jirtutti fayyadami. Baarakallahu fiik. Salaamu alaikum.